Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Duniyaan tuni guutuun isii tajribaa feetii jaan, muuxannoo feetii jaan. Nama si dura dabreerraa muuxannoo fudhachuun gaarii. Waa horrojuu fi muuxannoo fudhachuun wal dhaba. Nama si dura karaa deeme tokko akkami karaa deemanii irraa baruun gaaruma. Fakkeenyaaf, takkaa baradoo gubbaa akka deemee hin beeku ani. Takkaa. Jiruun muuxannoodha, obboleeyyan kiyya. Jiruun muuxannoo ta'uu isiitirraa hattaa barafoo kana gartanii gubbaa deemuun, kophee kaayachuun qofti faayidaa hin qabu. Akka itti deemtullee gartee baruun xiqqollee taatu muuxannoo fudhachuun gaari. Jiruma duniyaatu muuxannoodha. Tanaafuu obboleeyyan kiyya, waa barachuu keessatti saalfachuun hin barbaachisu. Waa barachuu keessatti gartee gaafachuun, heebaluun hin beeku, akkana tanallee hin beeytu naan ja'an ja'anii barnoota keessa qaanfachuun hin feesu. Aboo, waan akkanaa kanan beeku ani, mee naaf himii ja'anii gaafachuun gaariidha. Wanni kun shamarranitti jabaataa ja'an. Shamarran waan hin beekne tokko gaafachuun isaaniif akkuma jabaa malee ja'an. Barra dhalaan booseetti hin qabduu ja'an. Dhalaa taatee, shamara taateetuma boosawa badoo humaa hin beekne ta ja'aniin hin jirtuu ja'an. Yoonuma waa gaafatte, ani nyaata kana godhuun beekuuti, mee ebaluu teenya na barsiifadhu yoo jette, numa bartii ja'an. Kanaafuu maalin jechuu barbaade? Jiruun tuni nama si dura jiraatee si dura waa arkerraa muuxannoo fudhachuun dhaabbattii jechuu. Obboleeyyan, miila lamaan gad dhaabbatti. Jirumaatu tanaa muuxannoo namarraa fudhachuu hin sodaatinaa. Namni keenya namarraa waa horrojjaa siin jaa. Horrojuu fi muuxannoo wal dhabdi. Korrojuun step takkaa fi takkaan ilaa 100tti akkuma ebaluun seen ta'e tahuun suni gartee fakkaachuu. Muuxannoo fudhachuun immoo yoon karaa kanaan deeme irra naa gabaabbata karaa sanirra ja'anii ittiin gorfamuun, irraa odeeffannoo fudhachuun suni muuxannoo ja'amaa jechuudha. Kanaafuu obboleen kiyya, muuxannoo haa fudhannu. Bakka deemnetti waa haa gaafannu, waa haa barannu. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآخر دعوانا الحمد لله.